الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا مزيدا إلى يوم الدين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا كريم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كذبت ثمود بالنذر فقالوا أبشرا منا واحدا نتبعه إنا إذا لفي ضلال وسعر. أألقي الذكر عليه من بيننا بل هو كذاب أشر. سيعلمون غدا من الكذاب الأشر. إنا مرسل الناقة فتنة لهم فارتقبهم واصطبر. ونبئهم أن الماء قسمة بينهم كل شرب محتضر. فنادوا صاحبهم فتعاطى فعقر. فكيف كان عذابي ونذر. إنا أرسلنا عليهم صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. أكن جاء رب العالمين سبحانه وتعالى. هيكان قرآن خفر الشاجر سورة القمر كيستي مرسالة مفافر الشاجر. ربين كي يكن سبحانه إيغا ورمك yaadachiisuu keeysatti ambiyoota rabbiin erge warra isaan itti ergamanii qaalii rabbii didanii ambiyoota rabbii kijibsiisan cadaabaan rabbiin isaan lafarraa fixe yaadachiisaa haala ta'e rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa eega qawmii Nuux dubbatee, qawmii Caad eega dubbatee, qawmii Thamuud sadaffaa irratti jalqabe rabbiin subhaana. Akkana jaa rabbal caalamiinaan: kadhabat kijibsiiftee jee Thamuudu qawmiin Thamuud binnudhur dinniinoo tiyya kijibsiisan. Dinniinoo tiyya jechuun ambiyootan rabbii warra rabbiin isaanitti erge, warra isaan dinniinu, warra jannataan isaan gammachiisee cadaaba rabbii irraa isaan baqachiisu sun gaa nabiyyiin isaanii sun Saalixi. Hoggaa Saalix dinniinaan isaanit dhufe, rabbiin jannataan isin gammachiisa yoo karaa isaa qabattanii, ammoo yoo karaa irraa jallattan cadaabni rabbii jabaadha je'ee isaan dinniinaa ture. Duuba kana isaan gaa dinniina rabbiin Saalixiin itti erge kana hunda kijibsiisan. Faqaaluu ni ja'an: abasharan minnaa waaxidan nattabicuh. Faqaaluu ni ja'an: abasharan sa ilma namaa, minnaa nurraa, waaxidan sanuu nama tokko katee, nattabicuhu isa jala yaana, haala nuti jama'aa hedduu taaneen sanuu namuma nuti beeynu ka'umaa takka hin beeyne kanuma akka keenyaa rabbi nutti ergaa ja'anii ergamaa rabbii kana tuffatanii waan inni dhufeen kijibsiisan. Inna nuti jaan idan yoo nama tokko kanurraa ta'e jala kadeemnu taate lafii dalaalin jallina keessatti hoodha jaan, nuti honga hoodha jaan, khayriin nu keessatti hin jirtu jaan. Akkamin nama tokko jala yaana, sanuu nama nurraa ta'e, inni nu laafa akka keenyaati jedhanii tuffatanii ajaja rabbii fudhachuu didan. Duuba rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa akkana jee: faqaaluu ni jaan abasharan nama minnaa nurraa ta'e waaxidan sanuu tokko katee nattabicuhu nuti isa jala yaana innaa nuti idan yoo ka jala deemnu taate hoggaa sun lafii dalaalin jallina keessatti hoodha. وسعر. أما اللي جاء ربي سبحانه وتعالى قطاعة خيسته دا أجان چنكي تكاهو مراتو خيست سعورين قرتي مراتو دا تكاهو حقر فقينيا. إنا نتل في ضلال جلنا خيسته دا دغغر خيسته دا وسعر چنكي خيسته دا تكاهو نتي مراتو خيس جروغاسا فيان قبنو جانج. ألقي سنبو فمي الذكر وحي عليه إسرا نبو فمي من بيننا جدو خينيا اسم قفرة بوفمي نتيهو ما نرتم بوفمني إني نبي ما نرقدته جاني ددن. بل لكي إني وإرتم بوفمني وواحدان إن كبجمني هو إني كذاب خجبادا أشر بونا وادا بونا دا يعني نما غرتي خجبا إفبرا أمتي نرت إفتولي بونو مالي نما سري جرومتي جاني كجب سيزن. دوب ربين كي سبحانه وتعالى أكنجي سيعلمون بخوفتاء ور نبينا صالح يبسيسان غدا برو بخوفتاء قيا قياما هقا عذاب إجساني تنرقن. من الكذاب خجبان أينيو الأشر بدان أينيو تكاهو حمان أينيو هقاسا بخوتاء يجي ربك سبحانه وتعالى. يجون نمني بوناته نما خجباته خحق رابوني حق ربي ديدي وقياسا أركوتاني إساني وري حق خجب سيسي إساني وري كلام ربي خجب سيسي أنبيوت خجب وري خجب سيسان إساني خجبون إساني مالي نبيين كي خجبامتي يجي ربي سبحانه وتعالى إرقمان خجب صالح خجبامتي ربي راجبس دفاع الراقول ربي سبحانه وتعالى. دوبا قاوسما إسانا كسجراني ربي نسان مكرو داف ناقا إرقف قال ربي نساني إرقف إنا نتجا ربين مرسل الناقة نتي إرقو داجي الناقة قال إرقو داجي ربي سبحانه وتعالى. نقو إسان بيتي ميو إني رقما النبي تي دقان كن چممتي قال آنن الرادونو هانو أسباسو جاني ددن. وقاخ النبيين كي ربين كي سبحانه وتعالى نبي صالح يفتم سلاف معجزة ربي هركسار ملسي أكيسان أمنان قروداف دقار ربين كي سبحانه وتعالى إسان أومي تكاهو ربين أومي تمكة أومي إسان قرسيسي قال ديمتو جاء كدن غرا قبدو ilmo sarrabbin isaanii kanne inna nuti mursilun naaqati naaqaa ergoodha je rabbi subhaanahu wa ta'aalaa isaan kanaaf akkuma isaan gaafatanitti fitnatan lahum isaan laaluudhaaf isaan mokkoruuf isaan laaluudhaaf fartaqibuhum mee eegi yaa nabiyyi yaa saalix mee isaan eegi waan isaan dalagan silaahuu isaan mucjizaa haa gaafatanii malee itti amananii qabatanii jalan deemanii hin dhugoomsanii mee itti naa eegi je rabbi subhaana wasxabir ammallee obsi cinqii isaan si cinqan kanarratti obsi balaa isaanirraa si geeysu tanarrattillee obsi jedhee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nabi saalixiin wanabbi'uhum ammallee isaaniif himi isaaniif odeysi أن الماء بشان ليني سندويدان كوني قسمة قودما بينهم جدو سانيت جدو قالتناتي في جدو خيسانيت يا أرم صالح يا قوم صالح يا ور ثمود قافة قالتن بوتي لقن يدقيا أبا إسين تقنا ربين كن ناقة الله وسقياها أجي قال ربين تقنا ديساج قيا أبا إسين لين تنقنا هميرنا ديساج ربين سبحانه وتعالى. ونبئهم إساني فهمي أن الماء بشان قسمة قودما بينهم جدو سانيتي. Guyyaa tokko isaanii dhuga, guyyaa tokko gaala tanaa dhuga. Kullu shirbin cuftummaan gartee qoodaatuu ka bishaanirraate cuftummaan dhugaatiitu muhtadarun dhufamaadha je. Namni hundinuu guyyaa isaa dhaqee dhuga jechuudha. Yoo arraan tana gaalli buutee boru gandaa bu'ee dhugaa, yoo guyyaa kaan isiin hafte guyyaa isaantu dhufaa, guyyaa isaan dhufan isiin hin dhuftu. Akkanumatti isin hundinuu dhuftanii guyyaa obaa keessanii dhuftan jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Guyyaa isiin dhuftee isin aanan irraa elmattan dhugaa jedha Rabbiin subhaana. Guyyaa ammoo isin dhuftan ka aanan hin qabne isiidhaaf lakkisaa, isin haa dhuydu jedha Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Akkasi addaan qoodeef. Fanaadaw ni lallaban je, saahibahum saahiba isaanii, waahila isaanii tokko ni lallaban, maqaan isaa Qudaar ibn Saalif jedhanii, Qudaar ibn Saalif takaahuu Qudaar ibn Saalif illee jedhanii, isatti lallabanii nu dhaqqabi jedhaniin ga badiitti isa yaaman. Hoongawaa isaanii gaa Rabbiin idin ba'atha ashqaahaa Rabbiin je hoongawaadha innini. Fata'aaxaa ni fudhatee, sayfii isaa fudhatee, fa'aqar waraanee je gaalatan akkasi ajjeese. Fakayfa kaa duuba akkasi Rabbiin isaan qabee isaan halaake. Fakayfa kaana mee akkam tahe yaa warra Makkaa cadaabi qixaanni kiyya kaniin isaan qixaate, wanudur dinniniin an isaan dinnaane Nabi Saalihiin akkam tahe? Qaalii hiddaniitti kafranii akkamiin godhe? Akkanaan godhe jedha Rabbiin. Innaa nuti arsalnaa ni ergine, calayhim isaan irratti, sayhatan waaxida lallabuma takka isaanitti ergine je. Jibriil itti lallabeetuma gurra isaanii duuchee onnee baqaysee hundi isaanii akka waan duutii namni tokko du'e dhuman jechuudha. Fakaanuu ni tahan kahashiimil muxtadir akka gartee muka dhumee caccabee horoqee tahanii je. Fakaanuu ni tahan kahashiimi akka haashumee takkaahuu muka goggogee, almuxtadir ka ammallee qilleensitti dhuftee caccabsite ka dhume. Almuxtadir jechuun takkaahuu ka caccabee qilleensi isii facaaftu akkas tahe jira Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Duuba Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala isaan kana iyyansaan Rabbiin isaan fixee isaan kana hundaahuu dhukkeetti godhe Rabbiin. Takkaahuu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akkana ka hashiimi akka gartee muka goggogaa, almuxtadir namni gartee re'eedhaaf godhatu san tahee je, muka goggogaa jechuudha. Ka namni gartee re'eedhaaf tolchee goggogee, gartee mukni hogguu goggogee namni kun fuudheeti goorannoo irraa tolcha. Muxtadir jechuun goorannoo takkaa dallaa jechuudha. Akkanatti illee fassaran. Mukni hoggaa goggogee xixiqqaa kana wali qabaniituma haashumee kana asii fi asii wali qabanii lafa baqaysanii keessa ol dhaabanii dagalee itti tolchanii haadaan miggaaranii hidhan. Qilleensarraa re'eef dahoo taate beeyladaaf. Takkaahuu naannoo maasaan jirtu faa beeyladaarraa itti tolchan muka goggogaa kana jechuudha. Akkas ta'anii isaan goggoganii caccabanii akkas ta'anii jechuudha. Rabbi subhaanahu wa ta'ala isaan fakkeessa. Walaqad yassarnaa dhugumatti laafifnee jira jira Rabbiin alqur'aana qur'aana kana yaa warra Makkaa lidhikri qara'uudhaa fi gorfamuudhaanii fi keessa gallallaaluudhaan qur'aana kana isinii laaffifne. Fahal min muddakir mee gorfamaan isaan gorfamu jira, ka xiinxalee keessa gallaalee irraa waa fudhatu jira jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Kadhabat amma gaa Rabbiin eega qawmii Thamuud fixee waa'ee isaanii amma gaa qawmii Luux Rabbiin itti dabale. Kadhabat kijibsiifte qawmu Luuxin. Ormi nabiyyanaa Luuxilleen kijibsiisan jaa nabiyyi isaanii. Takkaahuu binnudur, dinniina Rabbiin isaan dinniine, amrii ajaja Rabbii ka Luux itti dhufee isaanitti hime fudhachuu didan jaa Rabbiin. Duuba hoggaa isaan didan jaa Rabbiin, innaa nuti arsalnaa ni ergine calayhim isaanirratti haasiban, dhagaa samii irraa isaanin roobsinee, samii irraa dhagaa isaanii buufne jaa Rabbiin subhaana. طيب، حاصبا dhagaa samiidhaa irra roobsifne, takkaahuu cadaaba samii gubbaa itti gadi roobsifne jaa Rabbiin. Illaa aala Luux, warra Luux malee, jechuun Luuxii fi dubra isaa lamaan takka malee, warri isaallee warra Rabbi kafrerraayi, warra Luux adaa godherraayi, isiillee warra halaakamerraa taate. Najjaynaahum, aalii Luux kana najaa ni baafne, bisahar, yeroo ganamaa tana gartee Rabbiin najaa baafne jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Takkaahuu bisahar jechuun yeroo aakhira leeylii, aakhira halkanii kanaan sahar jaa Arabni. Yeroo halkanirraa za'aa akka biyya teenyaa za'aa 8 fi wahirraa hoggaa bariisaan as dhihaatte kana Rabbiin isaan kana najaa ni baafne jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Rabbiin ha qawwisaa shuumoo keessa baasu. Qawwisaan tokko tokko kanuma ibidda irratti itti shidamee za'aa meeqa ibidda irra turu akka waan bishaan keessa hin jirre, akka waan ibiddi isan tuqinii taha. Nama tokko tokkos Rabbii ka ganda kana guutuu musibaa meeqatti buutu, nama Rabbii nama garii akkuma godhe godhee balaa hunda duraa Rabbiin najaa baasa. Duuba jara kana ka Rabbiin dhagaa samiitti roobsee isaan fixe, warra isatti amanee fi aalii isaa kana Rabbiin najaa isaan baase yeroo ganamaa kana jechuudha. Ni'matan min indinaa, isa baasuun san kunoo haala qananii nurraa taateen isarratti qananii isaanirra goone jedha Rabbiin. Isaan najaa baasuun sanii qananii teenyaan isaan qananiisuudhaaf, akka isaan qananiiniif najaa isaan baafne, takkaahuu isaan baasuun suni qananii nurraa taate, ni'maa nurraa, tola ooluu nurraa isarra taate, nutti amanee waan jiruuf, ergaa tiyya waan gaggeessaa jiruuf, waan cinqii meeqarratti obseef isa najaa baafne yaa Rabbiin tolatti ooluudhaaf. Kadhaalika, akkuma kunoo toltuu isarra dalaynee najaa isa baafne kanatti isaa fi warra aalii isaa najzii, galata galchina jee, man shakara, nama Rabbi galatoonfatee qaalii Rabbii godhee tawxiida Rabbii qabate najaa isa baafna balaa hunda duraa. Duniyattillee najaa isa baafna balaa hundarraa, aakhirattillee najaa isa baafna. Duniyattillee mushriktootaa wajjin isan halaaknu, ganda tokko keessa ka jiran Rabbiin kaan fixee kaan asuma keessa Rabbiin baase subhaanahu wa ta'aala. Walaqad anzarahum, dhugumatti wallaahi isaan dinniinee jira nabi Luux, baxshatanaa, qabinsa keenya, qixaaxa keenya ka isaan qixaaxuu teenyu kana osoo ittin dhufiniin duratti Rabbiin isin hin dhiisu, adaaba qaba, isin qixaaxuu taa'a, qabeenyi isaa jabaa isin qaba, badii hin dalaginaa, tawbadhaa jennee nabi Luuxiin isaan dinniina jedha Rabbii subhaana. Fatamaaraw, isaan ni maman, binnudur, dinniinsa Rabbii kana ni maman. Adaabni jettan kun hin jiru, duutanii kaafamtummaan hin jiru, maaltu nu tuqa jedhan, humna qabnaa olii gayyaana akkasi nabi Luux kijibsiisan. Walaqad raawaduuhu, dhugumatti isarraa fedhanii jiran jaa, an dayfihi, keeysummaa isaarraa. Ummanni Luux kun dhiiratti badii dalaganii, duuba qaallittiin isaatiis hoggaa keeysummaan nabi Luuxi dhufte ibidda faa qabsiiftee mana aarsitee akka ummanni beekee itti dhufu faa gootii jedhan. Duuba hoggaa keessummaan dhuftee cinqanii faa isa kana keessummaa tana nu kenni faa jedhaniin, isa kana adaa godhuuf, mee nutis keessummaa tanarra ol seennaa jedhan. Yoo isaan keessa ol seenan ammaas keessummaa tanarratti isa xiqqeessan. Badii dalaguu fedhan. Duuba kanaaf Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aalaa akkana jedhe: walaqad raawaduuhu, Nabi Luux irraa fedhan, an dayfii, keessummaa isaa irraa jechuun, keessummaa isaa mee nuti isirra ol seennee bira teenyaaf haa jedhanii, takka ni dubbisnaaf haa jedhanii isaan gaafatan, irra salaammannaaf haa jedhanii, takkaahuu jara kana nukkanneef haa jedhaniin, olii gad yaanee xiqqoo bashannansiifna, takkaahuu olii gadi yaanaaf haa jedhanii isaan kana gaafatan Nabi Luux jechaadha. Duuba Rabbiin jee: faxamasnaa, ni baysine jee, acyunahum, ija isaanii. Hogguma isaan ol dhihaatanii qaalii isaa didanii nu dhiiftu malee ja'anii itti ol yaa'an. Ummanni dhufe kuni Jibriil faadha. Warri dhufe kun ammaan tana. Akkasuma keessummaan kun hogguu dhufu arra warri dhufe kuni keessummootarraa Jibriil faadha jedhama. Warri isa dhufu wahyifaatti fidanii ambiyaan tun gaatti dhufti. Duuba kana gaa ja'aniin, nu dhiisi ja'aniin, nuti ergaa Rabbii keetiiti, nuti nu tuquu hin dandahanii, malaayikoota ja'a beek Nabi Luuxiin. Oguma isaan mana seenanii Jibriil goblaa isaatiin dhawee ja'an, ija isaan baysee, ija isaanii haqee, hulaa wallaalanii akkasumatti osoo manaa hin seenin bahanii ja'an. Akkasitti Luuxillee osoo hin argin balloo haala taaniin, baqoo haala taaniin bahan ja'an. Duuba isaan namni mana keessa jiru kun ambiyaa Rabbiitiin beekanii akkasitti kasaaraman jechuudha. Tana Rabbiin jedhe: walaqad raawaduuhu, isarraa fedhan, an dayfii, xiqqaa'u keessummaa isaarraa hoggaa isaan dirqi seenuu fedhan, faxamasna, ni balleessine, takkaa'uu ni hayne, acyunahum, ija isaanii ballaa goone jaa Rabbiin. Fadhuuquu, dhandhamaa jenneen jaa Rabbiin, cadaabii, qixaaxa kiyya. Wanudhur, dinniisa ammallee qaalii kiyya diddan kana mee dinniinaan isin dinneene kana mee argaa ja'an Rabbiin, dhandhamaa ja'an jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Takkaahuu malaayikaatu akkana isaaniin ja'a. Malaayikaatu akkana isaaniin ja'a. Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala dandeeytii malaayikaadhaaf kanne, malaayikaan tuni jajjabduudha. Ajaja Rabbii gaggeessuu keessatti humniti isaanii humna jabduudha. Duuba gaa akkasitti Rabbiin subhaanahu wa ta'aala balaa hunda duraa isaan baasee orma Luut kana ari'anii baasan jechuudha. Duuba oguu isaan akkasi ba'an jedha Rabbiin: walaqad sabbahahum, isaanitti ganamfate ja, bukratan, takkaahuu Rabbiin isaanitti bariisise, takkaahuu adaabni kiyya isaanitti dhufe. Walaqad sabbahahum, qixaanni kiyya isaanitti dhufe yeroo subhiidha, bukratan, yeroo ganamaa sun itti dhufe ja Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Yeroo ganamaa san itti dhufe ja Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'aala nama tokko hoggaa qabu fedhe dagutti itti fida. Osoo isaan hirribaan kaane, takkaahuu osuma isaan if dagatanii if irraanfatanii jiranii, Rabbiin keenya subhaanahu wa ta'aala isaanitti erga. Hoggaa itti dhufe osuma if quban qabne Rabbiin subhaanahu wa ta'aala isaanumaahu balleeysa. Hoggaa kana gaa isaan iyyan, yaa Rabbi najaa nu baasi jedhanii. Yeroon sun gaa yeroo Rabbii waywaatan hin taane, duraan ambiyootii Rabbii isaanitti waywaatanii qaalii Rabbii didanii. Duuba akka ya Rabbi subhaanahu wa ta'aala: walaqad sabbahahum, isaanitti bariisifate ya Rabbiin, bukratan, ganamaan isaanii bariisifate, cadaabun, qixaanni, mustaqir, azaabni gartee isaanitti gattaa'ate, takkaahuu ragga'aate, takkaa buufamaa ta'e, azaabnichi deebii hin qabne ka Rabbi irraa buufamaa ta'e akkasitti isaani dhufee yeroo subii ganamaan isaan halaakee jechuudha. Fadhuuquu, dhandhamaa, cadaabii, qixaaxa kiyya dhandhamaa jaan Rabbiin, wanudur, mee dinniina kiyyallee kun olaal, dinniinin an duraan isin dinniine sun kana mee dhandhamaa jaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Walaqad yassarnaa, dhugumatti laaffifne, alqur'aana, qur'aana kana laaffifne jaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Lidhikri, nama gorfamee gallallaaluuf keeysa qur'aana kana namni hundi qara'uu ni dandaha. Xinxalee fahamuu, muraada Rabbiin itti fadhe irraa baruu namni hundi ni danda'a jechuudha. Rabbiin وإنه لذكر لك jedhe. فهل من مدكر، mee gorfamaan isaan gorfamu ni jira yaa Rabbi سبحانه وتعالى. Gorfamaan jechuu barkeessi. Amma Rabbiin eega qawmii Luux dubbatee qawmii Fir'aunatti aanse. ولقد جاء، dhuguma dhufee jira، آل فرعون، warra Fir'aunaatti, aalii Fir'aunaa dhufee jira. النذر، dinniinsi kiyyatti dhufee jira. Muusaa fi Haaruuni isaanii dhufee isaan dinniinan. Qaalii Rabbii didan. Duuba Rabbii tokkicha dhugoomsaa, warra Banii Israa'el hin cinqinaa, isaan hin qixaaxinaa, Rabbuma tokkicha qofa gabbaraa jedhanii itti dhufan gaa. Duuba hoggaa kana gaa akkana jaa Rabbiin: كذبوا، ni kijibsiisan، بآياتنا، aayatawwan keenya hundaa'u. Rabbiin gaa Muusaaf aayata sagal kanneefi mucjizaa sagal kanneef. Rabbiin سبحانه وتعالى mucjizaa sagal kanneef, ulee fi lagaa fi Rabbiin gaa ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات يا ربي سبحانه وتعالى. Mucjizaalee sagal kannineef يا ربي سبحانه. طيب، كذبوا، ni kijibsiisan، بآياتنا، aayatawwan keenya، كلها، cufuma isiituu ni kijibsiisanii. فأخذناهم، isaan qabne jaa Rabbiin، qixaaxaan، أخذ عزيز، qabiinsa jabaa، مقتدر، dandahaa tahe. Akkasitti isaan halaakne jaa Rabbi سبحانه وتعالى. Dandeeyti Rabbi jabduudha. Akkasitti qabiinsa jabaa isaan qabnee isaan halaakne jaa Rabbi سبحانه. Amma gaa duba Rabbiin warra Makkaatti as garagale gaa. Eega warra duraan halaake hundaa'u dubbate. أكفاركم، yaa warra Makkaa، أكفاركم، sakunoo ummata kaafirtowwan keeysan kanaatu، خير، caalamoo guddinaa fi jabeenya keeysatti qawmii Nuuxii fi Caadii fi Samuudii fi qawmii Luuxii fi qawmii Fir'aawnarra ummata من أشد منا قوة warra je'ee Rabbi dhaadatu ka Rabbiin isaan balleesse jajjaboo sanirra خير. أكفاركم، sahunoo kufaarota warra Makaa keeysan kanaatu، خير، caala، من أولئكم، orma sanirra, ormaan adaabatti buusee isaan qixaaxe sanirra kanaatu irra jajjaboodha? Lakkii, irra jajjaboon taane. Isin bar lallaafoodha, isaanun geeysani. Amata 800, amata 900 faa jiraatan jarri sun jecha. Tokkoon isaanii mana jaarratee dhumee, mana kaan jaarratee dhumee, mana kaan jaarratee dhumee, mana kaan jaarratee dhumee, dhumarratti hoggaa manni isaa kun gartee dhumee dhumee isa cinqe dhagaarraa qorata. Warra akkasii faa jira. Isin yaa warra Makaa mana jaarrattanuu osoo manni keessan hin dhumneehu isin dura dhumtan jecha. Ummata lallaafoodha. أم لكم، moo isiniif tahee، براءة، qulqullinaa isiniif tahee, adaaba Rabbii irra adaabni Rabbii nun tuqu jettanii, moo waraqaa qabdanii mallattoo adaabni isin tuqu jecha, adaaba irraa qulqulliidha jechu, في الزبر، lawxul mahfuuz keessatti takkaa'u kitaaba ammaan dura dabre keessatti waan kan namtan qabdanii? Lakkii, hin qabdanii jechu. Saniifuu isinirra wayyaa amana jaa Rabbi سبحانه. أم يقولون، samooni ja'anii، نحن جميع، cuftummaan keenyaahu، منتصر، منتصر، tumsamoodha ja'anii. Ee, mee nuti warri Makkaa kunii fi kan nuti hundummaanu aadawwiin feete yoo dhufte firraa dhoorginaa, wal cinaa dhaabbannaa ja'anii. Akkana jaagaa Rabbi سبحانه وتعالى. Nuti nama nu cinqe, gosti takka Makka keessatti yoo rakkatte takkaa'u gosa biraatiin wal lolte, gosti hedduun itti dirmattee wajjiin adawwii san dura dhaabbatanii, nama isaanii wal dhabe dura dhaabbatanii walii tumsanii, duniyaa tanaggaa dhararra waliif gargaaraniifa badii adda addaa afaan namarra dhaqqabsiisaa turan. Moo isaan akka gosti gosarratti duulte gosa hedduun gosa isaa kallaftara duulanii dhukke irraa kaasan san sehanii? أم يقولون، moo ni ja'anii yaa Muhammad warri Makkaa kun، نحن، nuti، جميع، amriin teenya bakkuma takkattuu nuti، منتصر، adawwii teenya irraa tumsamoodha, harka takka namti nama nu wal lola irratti harka tokko taanee isaa hin lolla. Ja'anii yaadanii? Lakkii ja'an Rabbiin. Osoo hangam fedhanillee wali qabamanii gosti dhibbi takka dhufte, miliyoona takka dhufte, waan takka hin taran ja'a Rabbiin. Isaan dandeeytii Rabbiiti akka dandeeytii gartee xixiqqoo uumaa ilma namaa tana yaadan. Sayuhzamul jam'u, sayuhzamu cabuuf taa'a, moohamuuf taa'a, aljam'u walgahiin isaanii, heddumminni isaanii hundinuu ja'a Rabbiin, osoo hundi isaanii dhufanii. Wayuwalluuna garagaluu taa'an ja'a, addubur if duuba garagaluu taa'an. Tokko kan dura dhaabbatu hin jiru. Adaabni yoggaa dhufe tokko nu duran dhaabbatu ja'a Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Gaafa gartee lola Badrii san keessatti nabiyyiin keenya alayhi salaatu wassalaam tumsamee malaayikaadhaan, akkasumatti gaa kutannoo sahaabonni isa cinaa dhaabbataniin, tumsa Rabbiitiin akkasitti gaa dhukke irraa kaasan jecha. Sayuhzamu caphuuf taa'a, aljamcu walgahiin isaanii hundi isaanii jechu. Wayuwalluuna garagaluu taa'an, addubura if duuba garagaluu taa'an. Akkana yaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Bal saa'atu moo saa'aan takaahuu, bal dubbii waa akka jenne kanaa miti. Isaan addunyaa tanarratti waa hin taane yaadanii, akka waan lolli Rabbii wajjin wal lolan kuni lola gartee gosaa wajjin walii yaa'an tana sehanii yaa Rabbiin. Bal dubbiin akkasii miti. As-saa'atu guyyaan qiyaamaadhaa maw'iduhum baay'ilama isaaniiti yaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Baay'ilamni isaanii guyyaa qiyaamaati. Takkaahuu as-saa'atu maw'iduhum yeroon baay'ilama isaaniiti. Adaabni gartee duniyaa kunu isaaniif ni gahaa, ka aakhiraa sunis jecha gaha. Kuni gartee gaa Rabbiin subhaanahu wa ta'aala jumlaalee manga dabrate tana keessatti Rabbiin kufaara Qureeshii Makkaa irratti raddii godhe. Addunyaatti kunoo lola Badrii keessatti akkana moohamtanii garagaltanii waan takka hin finne, akhirattis tana daran waan takka hin fiddanii jechuudha. Duniyaatti illee akkana moohamtanii, kana daran akhiratti illee ammaas kana daran gubachuu teeysan, cinqattu teeysan ja Rabbiin. Bal saa'atu bal qiyaamaan maw'idun baay'ilama isaaniiti. Wasaa'atu guyyaan qiyaamaadhaa adhaa irra guddaadha. Qixaanni isaa ka addunyaa kanarra wa amar irra hadhaawaadha ja Rabbi subhaanahu wa ta'aala. Adaaba duniyaa ka gartee amma isaan dhandhaman kanarra, sayfii mataa isaanirraa hare kanarra ka boruutu irra jajjaba jechuu qixaanni. Innal mujrimiina warri qaalii Rabbii didan fi dalaalin hoongoo keessatti tahoodha, wa sucur ammallee maraatuu keessatti tahoodha, takkaahuu jallina haqarraa fagoo keessatti tahoodha. Karaa daandii sirriirran jiran. Isaan kun hoongoo keessa jiran, fagaatanii jiran haqa Rabbii irraa jechuudha. طيب yawma yushabuuna guyyaan sunuu kunoo guyyaa harkifaman takkaahuu shorrayfaman hoongoo keessatti tahoodha. Finnaari ibidda keessatti. Innal mujrimiina mujrimtowwan fi dalaalin hoongoo keessatti tahoodha, wa sucur takkaahuu jahannam keessatti tahoodha, ibidda qabataa keessatti tahoodha. Guyyaa kam? Yawma yushabuuna guyyaa shorrayfaman, finnaari ibidda keessa, calaa wujuuhihim ibidda isa fuula isaaniirra guyyaa shorrayfaman. Miila qabanii fuula isaanii lafa gad deebisanii fuula isaanii ibiddarra shorraysan. Na'uudhu billaah. Dhuuquu isaaniin ni ja'ama, dhuuquu dhandhamaa massa saqar, mee kunoo ibidda jahannam kana dhandhamaa, laalaa jahannam tana dhandhamaa isaaniin ja'ama jechuudha. Guyyaa san isaaniin akkana ja'ama jechuudha. Dhuuquu dhandhamaa massa saqar, qixaaxa ibiddaa tana dhandhamaa, laalaa ibiddaa tana dhandhamaa isaaniin ja'ama jechuudha guyyaa sun. Subhaanallah. Innaa nuti Rabbiin kulla shay waa cufaahu khalaqnaahu isiini uumne, biqadar qadritti isii uumne ja Rabbiin subhaanahu wa ta'aala. Waa hundaahu sirruma isitti isii uumne, lawxul mahfuuz keessatti dabarsine. Waa hundaahu, nama amanuu fi kan amannees, munaafiqaas. Faasiqaas, mujrimaas, kufaarota hundaa'u, ka amanuus kan amannees, ka warra jannataatis ka warra adaabaatiis, ka umriin isaa hangana kuni hangana kun hammana taha. Rabbiin osoo dachii fi samiin uumin dura amata 50,000 duratti Rabbiin waan tahu hundaahu Rabbiin barreeysee kaaye jechaadha. Wamaa amruna ja Rabbiin, bar amriin teenya waan taane, takkaahuu amriin qiyaamaadhaa waan taane ja Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa. Wamaa amrunaa, amriin teenya waan taane, akkana jechuun guyyaan qiyaamaa taatu san daddaffi tahuusii keeysatti, shaffisatti tahuusii keeysatti jaa Rabbii subhaanahu wa ta'aalaa. Amriin takka duniyattis aakhirattis, wamaa amrunaa, ajajni keenya waan taane, illaa waahidatun, takka malee waan taane, jecha tokko malee, kun tahi jennaan wanni sun taate, wanni hundinuu jechaadha. Kalamxil basar, akka libsuu ijaatti jaa Rabbiin. Kalamxin, akka liphii libsannaa, bilbasar, ijaan taatetti, akka libsuu ijaa kana darani taate jechuudha. Osoo ijji tee ija banatteen cufanneen duratti, libsuu ijaa tanaan duratti Rabbiin qiyaamaan tuni hangasi shaffisaan taate jechuudha. Isin yaa warra qaalii Rabbii dide, adaaba Rabbii jarjarfate, kuni amrii Rabbii turtee dhuftin seyinaa, yeroo gabaabaa keessatti taate jechuudha. Qiyaamummaan sunuu, dhufiinsi qiyaamaa libsuu ijaa keessatti taate jecha. Walaqad, dhugumatti yaa Rabbiin, ahlaknaa, halaaknee jira, balleeysinee jira, ashiyaa'akum, fakkaataa keeysan, warra Rabbi kafre, warra akka isin Rabbi kafartan kana Rabbi kafre, fakkaataa keeysan halaaknee jirra orma dabrerraa. Fahal min muddakir, sa gorfamaan kanaan gorfamu ni jira? Ka sodaatee kanaan gorfamu jira jechu dubbiin. Wa kullu shay'in, waa cufaahu, facaluuhu, dalaganii jiran jechu. Wa kullu shay'in, waa cufaahu, facaluuhu, takkaahu wa kullu shay'in, waa cuftinuu, facaluuhu, ta isii dalagan, fi zubur, lawxul mahfuz keessatti jirti jechu. Takkaahuu wanni gartee isaan dalagan, ormi isiniin duraa kun dalagan cufaahu, fi zubur, galmee Rabbii keessatti galmaayee jira. Galmee malaayikaan teenya teeysee khayrii teeysanii fi sharrii teeysan barreessitu san, achi keessatti barraawee jira wanni gartee ummanni sun dalagan cufaahu jechu. Wa kullu shay'in, wa kullu saghiirin, yoo cuftummaan xiqqoonii fi wa kabiirin guddooniis dalagaarraa, mustaxar, barreeyfamtuudha, barreeyfamtee jirti yaa Rabbii subhaanahu wa ta'aala. Xiqqoo fi guddoolleen, wanni jarri sun dalagee fi wanni isin dalaydaniis hundisiituu barreeyfamtee jirti yaa Rabbiin. Innal muttaqiina, warri Khaaliqa sodaate, warri Rabbi sodaate, fagotti ergamaa kiyya dhugoomsee, kalaama kiyya qeebalee, toltuu dalagee hamtuurraa fagaate, fi jannaatin, jannata Rabbii keessa tahoodha. Wanahar, ammallee laggeen keessa tahoodha. Laga keessatti, laga jannataa keessa tahoodha yaa Rabbiin qananii san keessatti. Fi maq'adi, bootaa, takkaahuu fi maq'adi, teeysoo, sidqin, teeysoo dhugaa keessatti, lallabbii fi yaa'ii fi iyyansaa fi balaan takka tan jirre san keessatti tahoodha. Cinda maliikin, mootii biratti tahoodha. Muqtadir, mootii dandayaa tahe biratti, Khaaliqa biratti tahoodha. Keeysaahuu warri jannatul adnii Rabbiin qoodee fi achi keessa isaan qubsiise, isaan gubbaa Khaaliqaa jira. Tanaaf isaan akkaan qanani'oodha jechuudha. Waan manzilaan isaanii qubsuma gaarii taateef, qubsuma haqaa taateef jechuudha. Rabbiin gartee warra jannata san milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Badii teenya Rabbi nuu dhiisee, irra nuu kutee, duniyaa irratti illee kheyri nu jiraachisee, haqa nu beeksisee, jala nu oofee, guyyaa boruullee warra kalaamni isaa kun ragaa bahuuf irraa nu haa godhu. هذا وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Maashaa Allah ustaaz, Rabbi isin irraa jaalatu Rabbi.